akkaataan inni tireedaa hedduu oriijinaalidha. Inni illee 2500 illee cilfaa qaba jechuudha. Kurreen isaa guddichi kun ammoo gubbarraan akkana gassaaqalamee gala. Inni illee 6000 fi birrii kinoo isa kana hin beektanii duraayyuu kinoo kana. Inni illee 3000 isa kana qaba. Maandajaa kana qaba. Bootaan kun boota shunkurtiin irra karattafamu. Akkana irra gad qadaadama. Roobni takka hin tuqu, wanni takka hin tuqu alatti illee fayyadamuu dandeettanii. Kun illee irraa baha. Kinooti akkana jechuudha. Bakkoon isaa jalaanillee madaddaraa jalaanillee qabaa, gubbaanillee kana bahaa. Waxii yeroo hojjettan distii achi irraa baasuu dandeettanii yeroo geeffattan as deebis. Yeroo hojii geessatan akkana deebistanii istoofii akkana jiru jechuudha. Istoofii bareedaa kana. Inni illee 5000 Saarvisii Worqaammaa jechuun isa kana firee sadii. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaan kafuun jalatamtoota akka kabajamtoota uummata Oromoo jira jirtu bakka jiraattan isin jecha hadhallee waan addaa hiiqaa babbareedaa hiiqaa addaa isin qabadhee dhiyaatee jira. Isinillee gaxummaatti hordofuun hojiin tura. Warroonni hiiqaa amma isin mul'isaa jiru kan yoo jaalatan ta'e lakkoofsi bilbilaa kennan duwwaa 972 duwwaa 25 19 irratti teelegiraamii waasappii fi imuurran nu argachuu dandeettu. Amma immoo asuma garanummaan gara hiiqaa gatii isaatii fi meeshaa isin mul'isuun isin deema inni wajjin turaasan illee jalqaba irratti burcuqqoo warqaammaadha. Burcuqqoo warqaammaa jechuun kunoo isi kana kabajura bitee jiru. Kinooti burcuqqoo warqaammaan burcuqqoo kana kinooti isa kana jechuudha. Inni birrii 1,100 fi 900 jechuudha. Burcuqqoo warqaammaan kuni birrii 1,100 fi birrii 900. Inni biraa saarvisii warqaammaadha. Saarvisii warqaammaa jechuun kinoo isa kana. Saarvisii warqaammaa jechuun isa kana firee sadii. Saarvisii warqaammaa saarvisii bareedaadha. Inni gatiin isaallee 3,000 fi birrii 500. Inni biraa saarvisiin 3,000 fi 500 isin jedheera. Inni biraa makarajii aananiiti. Makarajiin aananii makarajii bareedaadha. Kaddaa isin qabadhee dhufee jira isallee. Makarajiin aananii kinoo isa kana. Makarajiin aananii kinoo isa kana. Asirra daraddaramaa sibiila kanarra daraddaramaa kinooti. Siinii 6 qaba. Kasukaaraa qaba kinooti. Kasukaaraa isa kana makarajii guddaa qaba. Jabanaa guddaa jechuudha. Jabanaa xiqqishuu qaba kinooti jechuudha. Tokko tokkoon isin baasee illee isinitti mul'isa. Kinooti inni sibiila isaa kanarra daraddaramaa jechuudha. Kinoo sibiila kanarra daraddaramaa sibiila sana irra dachaa jechuudha. Isin tuni makarajiin tun xiqqishuudha. Kurreen qabdu isi xiqqishuu isaan jechuudha tuni. Kuni siinii isaati kinoo siinii 6. Siinii isaati siinii 6 jechuudha. Kinooti kun kasukkaaraati. Kasukkaaraati jechuudha kuni. Kinooti kun kasukkaarri itti naqamu. Kuni macaa isaati. Kun ammoo makarajii isaa guddaadha jechuudha. Makarajii isaati. Kurreen isaas keessa jira. Makarajii isaa guddicha jechuudha kun. Kinooti. Kun ammoo sibiila isaa takkan irra daraddaramaa. Siiniin ammoo siiniin gurri isaa asirra gaddiramee asirra daraddaramaa. Kuuwwan ammoo asirra gala jechuudha. Siiniillee makarajiilleen as gubbaa gala. Akkana daraddaramaa jechuudha. Akkas gubbaa argitan kanatti kinoo akkana daraddaramaa jechuudha. Akkaataan inni itti daraddaramu kinoo akkana jechuudha. Akkana daraddaramaa. Gatiin isaallee birrii 4,500 jechuudha. Qaananii kun birrii 4,500. Inni biraa saanii faandishaati. Saanii faandishaa kanallee durallee similtee jira. Isin mul'isa ammallee.
saanii fandishaa guddaaf xiqqaadhaan jira kinooti saanii fandishaa kanneen jechuudha kinooti saanii fandishaa isa kana saaniin fandishaa guddaan kuni birrii 500 kun ammoo 450 jechuudha xiqqaani orjinaalidha jechuudha orjinaaliidhaan kasanii gadi illee hin jira garuu gatiin isaa wal caala orjinaalidha jechuudha kuni inni biraa ammoo xaraganiini minxaafirraa xaraganiin kinoo kana minxaafirraa xaragamaa jechuudha isa kana minxaafirraa xaraganiin kana inni illee birrii 250 inni biraa siinii shaayiiti siinii shaayii baradoo jedha kinooti siinii shaayii baradoo jechaan isa kana kinoo akkana jira jechuudha siinii shaayii baradoodha maqamacaa isiiti siinii shaayii kunillee birrii 700 jechuudha siinii bareedaadha inillee birrii 700 gimmaashni mulu yoo ta'e birrii 400 ani gimmaasha bitee kana gimmaasha bitee tabraalee aynata biraa waan bitee jiruuf isiillee birrii 700 inni biraa ka killeen dhahan jedha ka killeen dhahan kunillee xiqqaa fi guddatuyyuu jira kuni guddaadha 300 jechaadha maashina shunkurtii jedha maashina shunkurtii jechuun ka duraatiin addaa kinoo isa kana inni kun kinoo sibiila isin mul'ata kinoo inni kun sibiila kinooti ka keessa kinoo inni kunillee hin jira shunkurtii keessa haraniin kunillee hin jira kunillee laastikii isaati jechaadha laastikiin kun gubbarra gala kun kurree isaati kurree isaa kanarra gala jechuudha laastikiin kun ammoo kan ittiin daakani kinooti sadi hin daakame jechuudha inni kunillee orjinaalidha ka gatiin isaa hunduu garagara inni kun orjinaalidha jechuudha hin bareedaa hedduu orjinaalidha innillee 2500 jechuudha paaworii ka barbaadan qannasaa ka ittiin dabalan qaba jechuudha sibiilallee waa maraayyuu daaka foon ta'ee shunkurtii ta'ee timaatimii ta'ee waa hundaayyuu daaka innillee 2500 jechaadha inni biraa maankaa guddaadha maankaan guddaan jechuun kinoo kana jechuudha maankaa kanneen darsan isaa birrii 200 jechuudha inni biraa shaayii jedha maankaan shaayii illee kinooti isii kana isiin darzan birrii 100 jechuudha shukkaa darzanaadha shukkaalleen darzana kinooti inni illee birrii 200 tirii nyaataa jedha tirii nyaataa kinoo inni xiqqaan kana tokko tokkoon isin mul'isaan ulfaata waan ta'eef ol fuudhuun isaa nama hin mijatu guddaadhaalleen ulfaataallee tokkocha ol fuudhuun isaa akka malee ulfaata nama ulfaata sadi wal bira ol fuudhuun isaati tokkocha ol fuudhuun hin ulfaata inni lammaffaan kana inni sadaffaan kinoo kana ka jalqaba ol fuudhe san isa xiqqaati ka lammaffaa ol fuudhe ka isa aanu kun ammoo ka sadaffaa kun sirri guddaadha jecha sirri guddaadha ka tokkoffaa ka irra macarrashaa san bakka maatii mana keessaatitti jechuudha nama muraasa yoo ta'an nyaachuutti hin danda'anii kunniin lamaan ammoo nama baay'eef barbaachisa jechuudha inni kunillee 2400 warra sadiin isaa hedduu ulfaataa furdaadha jechuudha baay'ee furdaadha baay'ee guddaadha walirra sadiin isaa birrii 2400 isiniin jedhee jira inni biraa ka saambusaa irratti yaasantu jira kinoo ka saambusaa irra yaasan isa kana madda macaa isaa kana jechuudha ka ittiin yaasantu jira kana jechuudha kana itti yaa'a inni illee birrii 500 kan itti yaasan kunillee birrii 500 jechuudha ka saambusaa kunillee birrii 500 inni xiqqaa guddaa hin jedhamu tokkichuma jira jechuudha isa biraa ka bishaan ittiin ho'isantu jira kinoo kanaan ka bishaan ittiin ho'isan kanaan natti naan jettee kanaan biteef jechuudha kinoo kanaan
kajalaa isaan beekanii miree kajalaa duraayyuu hin beektan waan ta'eef waan keessaa ol baasuuf hin qabu. Inni illee birrii 1,300 saanii shoorbaati. Saanii shoorbaa ammallee deebi'ee biteera. Kinooti saanii shoorbaa kinooti isa kana jechuudha. Isin mul'ata kinooti kaameraa sirriitti as qabaafame. Kinoo akkanuma irra daraarama jechuudha. Saanii shoorbaa kana wanti keessaa ol baasuuf hin qaban jiru. Durallee isin mul'isee jira. Tanaan durallee kinooti. Inni kun guddaadha jechuudha. Kinoo asirratti sibiila kana irratti akkuma aananii san wanni isaa kun burcuqqoon isaa kaas keessaa sunniin sibiila kan irra daraarama. Inni guddaan kun ammoo akkanumatti jidduu ta'a jechuudha. Maankaallee qaba. Maankaalleen saaniin xixiqqoon 6, maankaalleen 6 cilfaa guddaa kanaallee qaba jechuudha. Asirratti kinoo akkanuma daraarama jechuudha. Saaniin kunniin akkana daraarame guddaan kun akkana jidduu taa'ee maankaan isaa kunillee akkanuma jidduu gala jechuudha. Maankaa qaba. Guddaan kunillee cilfaa qaba jechuudha. Kurreen isaa guddichuu kun ammoo gubbarraan akkana gassaaqalamee gala. Innillee 6,000 fi birrii 600 jechuudha. Dafaatii bitadhaa hiqaan dabalaa jira. Innillee birrii 6,000 fi 500 jechuudha. Saanii feermuuzaati. Saanii feermuuzaa kinooti. Saanii feermuuzaa kana sadii hinillee hin biteera kanaan dura. Kun ammoo abbaa afuriiti. Abbaa afurii naan bitinaan jette abbaa afurii biteefi innillee birrii 4,000 fi 500 jechuudha. Fireen afurii kun akkana walirratti 4,000 fi birrii 500 jechuudha. Kinooti isin xiqqisuun tana ta'irra xiqqoo tana jechuudha. Saanii feermuuzaa saanii bareedaadha. Oriijinaalidha. Isinilleen 4,000 fi 500 jechuudha. Fireen afurii walirratti. Inni biraa ammoo maashina juusiiti. Maashina juusii kinooti keessaa baasuu hin deemu. Dura argitaniiftanii kinoo kun ammoo mootora isaati. Jookii 2 qaba. Jookiin lachuu waluma qixaa. Tokko furdaadha. Sirriitti guddaadha. Tokko ammoo kinoo kanaa durallee beektanii. Sadaffaan ammoo maashina bunaa qaba jechuudha. Waa 3 jechuudha. Waa 3 isaatti walirratti. Inni illee 3,000 fi birrii 300 jechuudha. Maashinni bunaallee 3,000 fi birrii 300. Inni biraa baatiraa daabbooti. Baatiraan daabboo kinoo baatiraan daabboo kana kinooti baatiraan daabboo bigaayitii kanaa jechuudha. Turkiidha jechuudha. Kinoos laala ittas qabamu. Kinooti turkiidha jechuudha. Turkiidha. Maashini daabboo kun turkiidha. Durallee turkii maan bitaa. Akka biyya keessaa hin bitu nama hundaafuyyuu turkii maan bitaa jechuudha. Hiqaa oriijinaalii malee hin bitu. Dhugaa dubbachuuf wallaahi dhugaa himuutu caalaa turkiidha jechuudha. Gatiin isaa garuuyyuu hiqaan hunduu gatiin isaa garaagara ta'uu danda'a. Kanaa gadillee ta'uu danda'a. Kanaa olillee ta'uu danda'a. Ani garuuyyuu gatii madaallawaadhaan bita'edha. Waan jiruuni ani ammoo gatii herreegaa irratti haga naa kafalanitti hima malee haqa namaa irratti uummata akka wantaan eda'uun hin jiru jechuudha. Waan haqa xiyyaa fudhadha malee turkiidha jechuudha kinooti. Keessaallee baasee isin mul'isuu hin danda'a. Kinooti. Ittas qabaa lubbiyoos. Inas laala. Kinoo as biratti. Meeddiin turkii jedha kinoo as biratti. Meeddiin turkii jedha kinoo as biratti ilaaluu hin dandeettanii. Meeddiin turkii jedha kinooti. Meeddiin turkiidha. Hiqaa kamiyyuu jechuudha. Hiqaa oriijinaalii bitaa. Nama hundaafuyyuu jechuudha. Inni illee maashinni daabboo kun 10,000 fi birrii 800 jechuudha. Maashinni daabboo baatiraan daabboo jechuudha. Birrii 10,000 fi 800. Inni biraa siinii shaayii qal'oodhaan qal'oo takkatu jira. Siinii shaayii ammallee lama bitee isiniin jedhee isin himeera. Siinii shaayii kana aynata lamaan bitee isiniin jedhee kun baradoodha. Kun kinoo isa kana kinooti. Kun qaqal'oosanii isiniin jedhee isin himesanii. Kinoo maqammacaan isii akkana jira jechuudha. Lachuma maqammacaa qabdi. Kinooti akkana jirti jechuudha. Kinooti. Cufaami. Nyaataa darzanaati. Kinooti irroobaa jira dhiifama saniif isin jedha kaameraa jajjabsaa. Inni kun darzana jechuudha. Kana jechuudha. 1,600 jechuudha. Fireen 12 isaa darzanii jechuudha.
Isaanii nyaata darzan isaa birrii 200. Inni biraa rakabootiidha. Rakabootii isin fakkaataa rakabootiin jechuudha. Rakabootiin kinoo isa kana hin beektanii duraayyuu kinoo kana. Inni illee 3,200 hin beektanii kana qaba jechuudha. Isa kana qaba. Mandajaa kana qaba. Isa caalaa waa hundumaa caalaa kana namatti toru sufraa isaa kana. Sufraan isaa kinoo akkana bareedaadha. Diimlaayitii qaba. Akkanatti waan barbaadan irra qopheessitanii kinoo akkanatti jechuudha sufraan isaa. Akkana jira diimlaayitiidha. Sufraa diimlaayitiiti. Waa hundi isaa akkana bareecha. Inni kunillee sufraan kunillee birrii 1,800 jechuudha. Hedduu bareeda. Baay'ee bareeda jechuudha. Akkana akka bareedu akkana bareechifachuu barbaadan birrii 1,800 walirratti jechuudha. Rakabootii fi sufraan kun ammoo walirratti 5,000 jechuudha walirratti. 5,000 akkana jechuudha. Mana keessan faa godhuu hin dandeettan jechuudha. Warqaamaadha. Kinooti feermuuzii warqaamaan kinoo akkana jira jechuudha. Kinooti feermuuzii warqaamaan lamaan isaa 4,700 jechuudha. Feermuuzii warqaamaa kunniin lamaan isaa 4,700 jechuudha. Inni biraa siinii bunaati. Kan hin dalagalchi siiniin bunaa jechuun kinoo isa kanaa hin roobaaraa dhiifama narraa taati. Sanis viidiyoo jarjarsaa jira. Siiniin bunaa tun darzanni isii 2,800 gimmaashni isii 1,400 jechuudha. Inni biraa makarattafaadha. Makarattafaan kinoo kun isa guddichaan jechuudha. Birrii 400. Inni biraa rootoo guddicha. Rootoon guddichi kinoo kana. Kinooti garaan isaa keessi gabarii qaba. Litira 120 jechaadha. 420. Bakka as qabu. 420. Inni biraa distiidha. Distiin kinoo kana fakkaata. Akkana jira distii orjinaaliidha. Distii sirri furdaadha. Maajikii jedhanii distiin maajikii orjinaalii jechuudha. Tokkochi isaa ol fuudhanii hin dandeenye. Kino 950 jechuudha. Gaafa sana akkasii bitee 9,500 amma garuu 8,500 deebi'eera. Inni biraa distii hafuuraati. Qambaa gurguddaa deemtiya. Distii hafuuraa kinoo isa kana. Hamsi adda adda fiqaa ol guutu. Kinooti. Distii hafuuraa jechuun kinoo isa kana. Abbaa litirii 11 litirii qaba. Distii bareedaadha jechuudha. Inni illee birrii 5,500 jechuudha distiin hafuuraa. Litiriin isii litirii 11 birrii 5,500. Inni biraa jabanaa bunaati. Isallee sun isaa eelee buddeenaati inni guddaa. Kinoo eelee buddeenaa jechuun isa kana dalga waraabaati. Eeleen buddeenaa kinoo kana. Gatti bakka amatti waraabameera kinooti. Keessi isaa kana. Kinoo eeleen akkana jira jechuudha. Asii gaafii dhibbaan isii kinoo kana fakkaataa roobaaraa eelee bareedduu eelee orjinaaliidha. Akkana fakkaataa jallisii baakkooniti. Inni illee birrii 7,500 jechuudha. Eeleen buddeenaa. Inni biraa jaba eelee buddeenaati. Istoofiidha. Istoofii kana galchee amtu kottu roobaaraa dura istoofii kana galchi. Istoofiin kinoo kana dalga isaas qabu. Kana dagalee qabu. Galchi bakka. Istoofiidha. Istoofii illee birrii 5,000. Istoofiin sun birrii 1,700. Kun illee istoofii lammaffaati. Istoofii lammaffaa illee kinoo kana. Istoofii baay'ee bareedaa tokkoffaa ta'e jechuudha. As qabamu kinoo as kanatti. Asirratti bootaan kun boota shunkurtiin irra karattafamu. Akkana irra gad qadaadama. Roobni takka hin tuqu, wanni takka hin tuqu alatti illee fayyadamuu dandeettanii. Kunillee irraa baha jechuudha. Kinoo kunillee irraa bahee irra deebi'a. Kun akkana irraa bahaa irra deebi'a jechuudha. Yoo geessisan akkana irra qadaadanii yeroo hojjetan irraa bantanii. Kun ammoo baakkoon isaati. Suuta ban. Kinooti akkana jechuudha. Baakkoon isaa jalaanillee madadaraa jalaanillee qaba, gubbaanillee qaba jechuudha. Akkana jira. Ammallee deebi'ee kunillee akkana ba'a. San jalaa gorii kana jira.
kun illee kun akkana baha waxii yeroo hojjettan distii achi irraa baasuu dandeettanii yeroo geeffattan as deebis yeroo geeffattan akkana kun illee yoo barbaadan akkana ol fuutanii yeroo hojii geessatan akkana deebistanii istoofii akkana jiru jechuudha. Istoofii bareedaa kana inni illee 5,000 fi birrii 500 jechuudha. Istoofiin kun birrii 5,000 fi 500 inni biraa ammoo istoofii lafaa isin mul'isee jira ka lafaallee inni biraa sufraa nyaataati. Amsiyaa hiqalatti manaa kitube sufraa nyaataa kinooti xiqqisuu rakaboti illee biraa qabaatu beektanii duraayyuu inni biraa burcuqqoo bishaaniiti. Burcuqqoo bishaanii sanii galchite amsi kinooti akkanuma jirti keessaa baasee isinitti mul'isu. Inni kun burcuqqoo bishaaniitti jookii of biraa qaba. Waan cabuu miti jechuudha. Boota fedhanitti osoo darbanii waan cabuu miti. Kinoo jookiin isaa akkana jira. Waan cabuu miti jechaadha. Hin cabu. Waan orjinaaliidha. Waan bareedaadha. Waan cabuullee miti. Laastikiillee miti garuu akkaataan isaa waan cabuullee miti. Burcuqqoollee miti. Inni illee birrii 2,500 jechuudha. Inni biraa baatiraa kookisii fi keekiiti jechuudha. Siraamiikidha isii kana kinooti 500 jechuudha isiin waan kana galti. Inni biraa baatiraan keekii kinoo kan baatiraan keekii kana roobni caamee kinooti kun xiqqooti kun lammaffaadha kun sadaffaadha jechuudha. Kinoo asiin banamti. Yeroo keessaa baasuu barbaadan akkana bantanii keessaa baastanii isiillee birrii 1,000 fi 400 jechuudha. Baatiraan keekii tunillee 1,000 fi birrii 400. Inni biraa maandajaa xiqqittiidha. Maandajaa xiqqittiillee mana irratti isin mul'isa. Hiqaa akkana fakkaata jechuudha. Hiqaa akkana kanneentu jira. Keessumattuu eelee fi hiqaan hunduuyyuu orjinaaliidha. Isa kinoo kana jechuudha. Maandajaan xiqqittiin kinoo tana kinooti qal'oodha bareedduudha. Isii tana isinillee birrii 600 jechuudha. Hiqaa akkana fakkaatu qaba bareedaa kanneen warroonni bitachuu barbaaddan silkii keenya isinii kennina. Telegiraamiin ta'ee imoon ta'ee nu argachuu hin dandeettanii. Lakkoofsi bilbilaa keenya duwwaa 972 telegiraamii waatsaappii fi imoo irratti illee nu argachuu dandeettan. Hiqaa keessan haga boota isin barbaaddanii isinii geessina jechuudha. Tiraanspoortii keessaniin haga boota isin barbaaddanii isinii geessina. Warroonni fagoo jirtanillee warroonni biyya biraa geessuu barbaadanillee haga boota isin barbaaddanii isinii geessina. Tiraanspoortii keessanii telegiraamii ta'ee waatsaappii ta'ee imoo irra nu dubbisuu dandeettanii. Laayik sheer gochuun irraanfatina galatooma.